Nurra obsa gowwaan ta'e ni kiyyaa gabaree ajandaa uumuufi. Ajandaa beeyti kun ijoolleen akka manaamatti. Ati loli ati loli ati loli. Ifti akkamii? Jirta lubbuyyee gabbuus mee haa any love. Jirta Ati jinni sitti ka'ee caffaraa wanta viidiyoo tokko argee kolfaa jira bar haguma addaan deemne sheexaan si lakkafe. Laa mana hakamaa jiranii dhukkuban jee malee maal hin jedhu dhukkubuun dharaa silaa mana hakamaa jirtaa dhuguma. Mee tiktok kiyya narra guba yaabuu bargaa kamaal kiyya lubbuu wallaahi narra gubanii. Yaa Namni hin fedhu wallaahi tanaaf narraa gubanii 130,000 qaba wallaahi laazima akka malee yaare. Birrii dooraala 400 keessa jira sanuu maallaqa saniin na gube hundarra. Dooraala 4,000 bi dhugaati. Rabbi si haa fuudhu Ati abbaa manaa ani kiyya ni viidiyoo dhukkuba. kee dhaga'ee bar luka kana babal'ataa luka kana asiira dhugina jedha shaa. Maal jechuu ati? Dhalaan peepsiin dhuutu hin jenne. Asiira sii bita peepsiin dhugini siin jedhe kaan. Ay. An sii filadhee Wallahi. jennaan ati amma akkasitti achi qayyastee. Naa filachuu Isa miti. Laa namni guyya tokko immoo hojii rafee guyya tokkotti ilmoo dhalaa peepsiin dhugin ilmoo sirraa baafte jechuu barbaaddee akkas na goote silaa. Rabbi sodaattu. Wayi. Oromoo follow na godhaa wallahi galgala kana kan TikTok seenu follow namni 600 kun na godhaa. Sanboota kuma Please. naaf guuta. Aboo waan jedhu ati. Ati baranii kama galgala tokkochaatti hin argadha sanumas ta'ee das. Ta galgala tokkootiin duuba peepsiin dhuginnaan jettaa sanuu bara faantaa dhugi kuullee tiyya kuullee tiyya peepsiin dhuganii faantaa dhugi faantaa immoo gaasa irraa baasii dhuginaan Baay'ee jaama. kuni nama arrabsisiisa kuni nama xiqqeessisiisa Ni ree taane maal gaafa goota? qannaare halkan tokkoon akkamitti ilmoon nama qabattii akkas naan jettatti sila. Taap taap godhaa Bar Oromoo. sekendii sekendii takkaanuun ta'a maal taate ati? Amma ati muuzaa fi deemii sii waliin godhe san fayyaa sii akkami dawaa sii ta'e? Dhugaa rabbi Ammallee waan nama dhukkuba naa ajaa'iba. qabaachisu Oromoo taap taap naa godhaa yaa sana jalaa dhukkuba rabbi ijaa du'aa itti naa godhaadhaaf asumaanuu follow na godhaadhaa mana jalaa gubate follow naa godhaa gargar laayifiin seenaa. Ani ka 5 gade live seenuma seenta kuullee waan hin ajaa'ibu immoo uummanni keenya miira keessa seenee namni meeqa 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 na bilbilee kuullee akkamii Wal fuune akka akka ilmaan Oromoo wal jaalannee wal fuune malee nuti Arsii bakka hin buune Harargee bakka hin buune sii galtee Oromoo follow naa tolcha na jalaa gubatee. Laa Dhukkubni obboleessa kiyya. Bara wal fuune naaf ta'e wal kijibuun taanu wal si dhukkuba si dhukkuba. laa laa yoo na ani karaa dheeraa deemaa jira yoo na dhukkubelee dadhabee itti niini malee ani hin jiraa miti Duuba ree kuna dadhabuu hin qabdu gurgurtuu namni nama mushurraa qaba. akkamitti dadhabda? Ayi dadhabuu hin geenye nuti. Maal jechuu Oromoo taaf taaf godha dadhabeeti jaasaa makiinaan oofin hin jira bara kana amata kana ol fuuna dhaqee makiinaa lafa owwaa tana keessatti amata meeqa oofe taaf taaf godha Oromooti gimee asuma follow na tolchaa rabbii jaatina jalaa gubate. Turtiin Turtiin bareedaadha garuu. An peepsiin dhiisu jeetumatti jira beektaa. Waa balleessan peepsii waa balleessan. Waa guddaa wayii as jala arginu saalfachiisin kuulee. Rakkoon qabu isinitti heerumaa. Walii gallaa kuullee homaa rakkoon qabu godhashi. Enjil atilee rakkoo qabda Dooktar Enjil. Nagin. Kuulee. Salaamu alaikum. Okay jettani. Moodetara irraa kan naa gabbuusaa moodetara irraa kan na kiyyaa.